Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtu kabajamtoota dhaggeeffattoota daawwattoota of ta'e miidiyaa keenya? Akkuma beekamu yeroo mara galgala galgala sa'aatii kanatti seenaa gootota Oromoo lakkoofni funaannee isin biraan geenyu irraa immoo seenaa sahabticha Bilaal ibnu Rabbaa kutaa lammaffaa qabannee dhufne irraa hanga dhuma qophiitti nu waliin turan affeerraa keenya. Umayyaan yeroo tumuu fi yeroo juulchi ifate morma isaa aadaan hidhee maraataa fi ijoollee walitti qabee aduu Makkaan keessa shoroyeessa jedheeni. Wanti aduwiin Rabbii kana hunda godhaniif Bilaaliin kafarsiisuu qofa osoo hin taane namoota bira kan Islaama ta'uuf yaadan akka jilchaa fi roorroo isaa arganii Islaamummaarraa fagaatanuuf jecha ture. Bilaal garuu roorroo karaa Rabbii keessatti isarra geesse akka milkeetti lakkaa'ee mi'eeffata jecha isaa bareedaa sanaan irra deddeebi'a ahaduun ahaduun jechuu hin dadhabu. Abubakri isaa akkasitti azabamaa jiru argee Umayyaa irraa bite bilisoomse. Yeroo Rasuulaaf sallallahu alaihi wasallam ijiraan eeyyamamtum Bilaal gara Madiinaattis waliin godaane. Achittis mirga guutuun Rabbii isa gabbaruudhaan gammachuu guddoodhaanis walitti bahe. Jiruu isaa guutuu Rasuulaaf sallallahu alaihi wasallam kenne. Galgala ganama guyyaas ta'e imala irratti sa'a kamuu bakka hundatti akka gaaddidduutti Rasuulaa wajjin sallallahu alaihi wasallam jiraata ture. Yeroo isaan masjiida ijaaranii musliima waamuuf jedhaniif azzaana namni dura azzaanis Bilaaliin ture. Yeroo isaan gara Makkaatti deebi'an kan Kaabaa wajjin ol seenee nama sadi keessaa Bilaal isa tokko ture. Warra sadan kana keessaa Usmaan bin Xalahaam furtuu Kaabaa kan harkaa qabu, Usaamaa bin Zayidiin jaalallee Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam, Bilaal bin Rabbaham muazzinii Rasuula sallallahu alaihi wasallam ture. Yeroo salaanni geesse Bilaal akka Kaabaa guddaa ol ba'e sagalee isaa bareedaa sanaan godhee Rabbii isa akka guddisu godhus ajajanii. Kabajamtoota dhaggeeffattoota daawwattoota keenya, seenaa sahabaa Bilaal kutaa lammaffaa kanumaan xumurree kutaa sadaffaan hanga walitti deebinutti qophiilee hafanii waliin turtii gaarii.